Tanzaniyaa erga fashalaa'ee booda mootummaan waada cabsee marroofaa deebi'anii akka hin galle dhorke. Gorsa ajajaa olaanaa WBO. Itoophiyaa fi Keeniyaan hariiroo isaanii cimsuuf waliigaltee mallatteessan. Guyyaa shamaa harka fuunee akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Nagaan keenya badhaadhaan bakka jirtan maratti isin haadha qabu isiniin jecha. Oduuwwan jajjabduu guyyaarraan tanaa qabannee dhufnee kan isin biraan geenyu ta'a. Hanga dhumaatti nu faana turan afeerraa keenya. Oduu keenya kan jalqabaatiin mariin Tanzaaniyaa erga fashalaa'een booda mootummaan waada cabsee marroofaa deebi'anii akka hin galle dhorke. Gorsa ajajaa olaanaa WBO. Goota shanan darbaniif lolatti kan jiran mootummaa Itoophiyaa fi waraanni bilisummaa Oromoo WBO wal dhabdee isaanii karaa nagaatiin furuu bara 2023 keessatti marsaa lamaan marii nagaa Tanzaaniyaatti gaggeessanis waliigalteerra osoo hin gahin addaan bahaniiru. Keessattuu marii lammataa irratti ajajaan olaanaa WBO kumsaa dirribaa yookiin jaalmarroo jedhamuun beekamu haala mijeessummaa qaamolee alaatiin bosona naannawaa Dambiidolloo irraa gara Tanzaaniyaa imaluun isaa bu'aan marichaa haalaan akka eegamu kan taasise ta'us milkii hin goolabne. Haa ta'u malee erga marichi fashalaa'een booda kumsaa dirribaa akkuma jalqabaa biheen gara bosonaa deebisuuf ittiin gaafatamummaa kan qabu qaamolee alaa haala mijeessaniin baasan waldaafannoo diimaa Ameerikaa Noorweey ta'us mootummaan eeyyamoo ta'uu dhiisuu gorsaan olaanaa ajajaa WBO obbo Jireenyaa Guddataa himaniiru. Mootummaan Itoophiyaa waada jalqaba gale keessaa kan cabse qaba. Mootummaan Itoophiyaa fannoo diimaa waliin waliigaltee mallatteessee ture. Garuu mootummaan waada cabsuun deebisanii galchuu akka hin dandeenye nutti himan. Amma karaa mataa keenyaan dirree irraa bahanitti deebisnee galchineerra jedhan. Jireenyaan jalqaba yeroo dirree waraanaatii baafamanillee danqaan muraasa turuu kaasu. Mootummaan qaama sadaffaa nu gidduu jiru waliin waan mallatteesse qabu ture. Kanaaf xiyyaara waldaa fannoo diimaatiin bahe garuu marfamuun tureera. Akka mallatteessanitti loltuun mootummaa naannoo marroon tureerraa yoo xiqqaate kiiloomeetira 70 fagaachuu qabu ture. Garuu mootummaan Itoophiyaa isaa singoo. Mootummaa Itoophiyaa fi waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n waggoota shanan darbaniif lolatti jiru. Qaamoleen lamaan wal dhabdee isaanii karaa nagaatiin furuuf waliigaluun marii jalqabaa waggaa darbee Tanzaaniyaa Odola Zanzibar irratti gaggeeffatan. Marii marsaa jalqabaa kana irratti eenyu maal barbaada kan jedhu walirraa hubachuun garuu waliigaltee dhumarra osoo hin gahin addaan ba'a. Dhiyeenya ammoo marsaa lammaffaaf marii hoggonoonni waraana WBO irratti argaman Daarussalaamitti gaggeeffame. Qondaalonni siyaasaa fi waraana mootummaa olaanoonis maricharra turan. Gama WBO'n yeroo jalqabaaf ajajaan WBO kumsaa dirribaa kan maqaa qabsoo marroo dirribaa jedhamuun beekamuu fi itti aanaan isaa gammachuu abbooyyee akkuma miseensonni koree hojii raawwachiiftuu isaa maricharratti argamaniiru. Gama mootummaa Itoophiyaan gorsa dhimma nageenyaa muummee ministeeraa kan turanii fi amma daayireektara olaanaa dhaabbata tikaa Itoophiyaa ta'uun kan muudaman ambaasaaddarri Duwwaan Hussein, ministeera haqaa Dr. Gidiyoon Ximootoosii fi qondaaloonni kaanis argamaniiru. Marii cufatti gaggeeffamaa ture kun maal irratti waliigaluu maal irratti ammoo wal dhaban kan jedhu bal'inni isaa hin ibsamne. Guyyaa jalqabaa qondaalota mootummaa waliin gaafa wal argan miirri isaanii gidduu ture maal fakkaata jedhamee yeroo gaafatamu obbo Jireenyaan yeroo deebisan qaamni wal lolaa ture walitti dhufee harkaan wal hin tuqin malee taa'ee ijaan inuma wal waraana. Seeraatu jira qaama idil addunyaa walitti nu fideetu jiraaf malee walitti dubbachuun ulfaataa ture. Sirnaa fi seeraatu jiraati achi jirta waan ta'eef teenyee waliin dubbanne. Biyyattiinis wabii waan nuuf kenniteef naamusaan gad teenyee waliin dubbachaa turre. Mootummaa Itoophiyaa waliin akkamiin wal amantaa irra gahuun qilleensa mootummaa to'atamu keessaa bahe jedhamee yeroo gaafatamu mootummaa waliin takkaayyuu wal amantaan jiraatee hin beeku garuu qaama sadaffaa nu gidduu jiru waliin waan mallatteessan qabu ture. Kanaaf xiyyaara waldaafannoo diimaatiin bahe garuu marfamuu turreerra. Akka mallatteessanitti loltuun mootummaa naannoo marroon turerraa yoo xiqqaate kiiloomeetira 70 fagaachuu qabu ture. Garuu mootummaan Itoophiyaa isaa singoone. Garuu kabajaa waamicha kanaaf qabaniin deeggarsa qaama sadaffaan achii bahee dhufe jedha. Marsaa lammaffaa akka walii hin galle maaltu danqame jedhee yeroo gaafatamu obbo Jireenyaan lameenuu Tanzaaniyaa keessatti gaggeeffame garuu kan marsaa jalqabaa Zanzibar sun yeroo wal barru turre. Qaamolee gidduu keenya jiran walitti nu fiduun maal akka barbaannu yerootti waliif ibsineedha.
wal shakkii fi sodaan gidduu keenya tureera. Kan lammaffaa Daarussalaamitti ta'ame kan adda godhu namoota lubbuu waliin balleessuu barbaaduutu fuula fuulatti wal arge. Ajajaan waboo yeroo hedduu ajjeefameera jedhamaa ture. Marrootu waheellan hoggonsa waraanaa kan waliin irratti argame. Warri walitti nu fidee ni dhufa kan jedhus shakkii qabu ture. Nus qaaman yoo isa arginu hedduu gammanne. Isa achi baasuuf oopereeshinii baay'ee cimaa ta'etu gaggeeffame. Marii marsaa lammaffaa irratti maal irratti gara wal hubannootti dhuftan? Qabxii ijoo marichaa maal ture jedhee yeroo gaafatamu dhimmoota hedduutu ka'e. Isaan keessaa waan wal nama falmisiisu lamaatu ture. Tokkoffaa dhimma waraanaa fi nageenyaati. Kan biraa dhimma siyaasaati. Gama keenyaan rakkoon bu'uuraa biyyichaa rakkoo siyaasaati. Isaatu furmaata hin arganneef gara waraanaatti galamee jenne. Gama keenyaan rakkoon bu'uuraa biyyichaa rakkoo siyaasaati. Isaatu furmaata hin arganneef gara waraanaatti galame jenne. Isaan ammoo lakkii rakkoo siyaasaa hin jiru nuyi ummataan filamnee aangoo qabanne kan jedhuutu ka'e. Maaltu waraanaatti nu galcheerree kan jedhuuf garuu deebii gahaa hin arganne. Gaafii ummataatu jira. Loltuu biyyaa fi poolisii qabattanii akka ummanni bilisaan hiree isaa hin murteeffanne gootaniittu kan jedhuudha. Ummatarraa lola dhaabaa loltuu biyyaa dhimma siyaasaa keessaa hin galin loltuu fi qaamni nageenyaa to'annoo paartii tokko jala galuu hin qabu jenne. Qaamuma aangoo siyaasaa to'ateetu dhimma siyaasaa fi ummata irratti murteessa. Paartiileen siyaasaa kaanis haammatamuu qabu. Boordii filannoo qaamolee mirga namaaf falman miidiyaa fi dhaabbileen haqaa bilisa ta'uu qabu kan jedhu kaasne. Paartii tokkoon to'atamuun aangoo isaa ittiin tikfachuuf kan ittiin fayyadamu ta'uu hin qabu gadhiisaa kan jedhu ture. Gaafas nuhiis irratti hirmaannee filannoo irratti hirmaachuu dandeenya jennaan kanaatu fudhatama hin arganne. Akka intaa maajooriin waraana biyyaa gaafii siyaasaa deebi'ee jira. Gaafii lafaa bara dargii kan eenyummaa bara TPLF fi kan siyaasaa ammoo bara badhaadhinaa keessa deebi'eera jedhanii akka dubbatan ta'uu hin qabu. Ajajaan waraanaa kan biyyattii malee kan paartii tokko miti haala kanaan dubbachuu hin qabu ture. Ummanni Oromoo afaan isaa dubbataa jira. Ofii of bulchaa jira. Qabeenya isaa irratti ajajaa jira. Misooma irratti fayyadamaa jira jedha mootummaan. Isin kanarraa ilaalcha addaa qabdu jedhee yeroo gaafatamu obbo Jireenyaan ummanni Oromoo saba guddaadha. Siyaasa Itoophiyaa keessatti mootummaa bakkaa kaasa. Garuu aangoo olaanaa hin qabanne. Bara Hayilasillaasee aangoorraa kaasuun shoora olaanaa qaba. Garuu dargii keessa taa'uun eenyurraa akka fayyadame beekamaadha. Bara dargiin kufuus akkuma ummanni kun qabsaa'eera. Ammaas waan TPLF fi bitilleen aangoo dhabe. Ammaas qabsoo qeerroon TPLF fi gaafa kufu aangoon akkamiin akka butame beekna. Warri aangoorra jiru warruma ummata kana dararaa tureedha. Warruma yeroo sana ummata irraa hanneerra jedhanii ifatti dhiifama gaafatan. Lakkoofsi ummata Oromoo waggoota muraasatti ajjeefamee waggoota dhibbatti ta'ee hin beeku. Garee xiqqoon wal ijaaree aangoo argatee qabeenya horateera ta'a. Garuu ummata miiliyoona 60 keessaa hammamtu fayyadamaa ta'eera? Kaataa marsaa lammaffaa xumurameen gaarii waan hin turreef ergasii osoo walii hin dubbatin turreerra. Ammaaf rakkoo kana furuuf yoo qophii ta'an nuyi mari'achuuf qophiidha. Marii marsaa 3ffaaf ammallee nuti qophiidha. Akkaataa marsaa lammaffaa xumuramee gaarii waan hin turreef ergasii osoo walii hin dubbatin turreerra. Ammaas rakkoo kana furuuf yoo qophii ta'an nuyis mari'achuuf qophiidha. Mootummaan Itoophiyaa waboo waliin ammaas yeroo dhumaaf marii nagaa gaggeessuun rakkoo nageenya biyyattii keessaa furuuf qophiidha. Rakkoo hin guunneen as nu qunnamaniiru. Waa'ee dhuma marii kanaaf garuu ammatti wanti qabataman irra geenye hin jiru. Itoophiyaa fi Keeniyaan hariiroo isaanii cimsuu waliigaltee mallatteessan. Kibxa Darbee daawwannaa hojiif gara Keeniyaa Naayiroobii kan imalan ministeerri muummee Abiy Ahmad marii pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoo waliin taa'isan booda waliigalteewwan 7 mallatteessuu ibsa waloo kaleessa baasanii beeksisaniiru. Waliigalteewwan mallattaa'on kunniin damee misoomaa, aadaa, turizimii, dinagdee, tajaajila mana amala sirreessaa, boba'aa, misooma anniisaa fi ijaarsa dandeettii kan hammate ta'uu ibsameera.
Ugantoni lamaan ibsa walo kannenin guddina hawaasa diinagdee guutuu fi ajandaa gamtaa Afrikaa 2063 dhugoomsuuf tattaaffii taasifamu keessatti qonnaa, qurxummii, geejiba, ICT, fayyaa fi bosona dabalatee dameelee biroo irratti tumsa biyyoota lamaanii guddisuuf kutannoo qaban irra deebi'anii mirkaneessaniiru. Guyyoota sadan darbaniif Keeniyaatti daawwannaa hojii taasisaa kan turan muummee ministeera Abiy Ahmad daawwannaa kan biraaf har'a waaree booda gara Tanzaaniyaa ni imaluu jedhamee eegama.